Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Alhamdulillah, faaruun rabbiiti hedduu harkaa jirra, dandeettii rabbiiti. Waan inni dalage bara dheengaddaati, keejii mushriktoota harka dhaamte martee. Eenyu gaafata dalagaa isaati bakakkaadhaan dha'een taboota shirkeete. Bareechanii ijaaran duraa duuba isaati, gubbatti fannisan faaya qilleensatti ergee mootii waa manaati. Biyya buufte jaarmaya manaati. Biyya fagoon ta'in naannuma sanatti, aanaa gabbaa naannoo baadiyyaatti. Akkasi garsiise dandeettii isaati, inni maal dadhaboo mootii waa maraati. Akkasii waan gartuu jarri kaafiraati isin kaa'uuf jiranii azaaba rabbitti. Kunoo tanaa barii dalagaa ramanii milkaa'aa waan tokkoon harkine. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbi yaa Rahmaanii, keeyfii jara kana beenutti hin dhiisinii, halkanii fi guyyaa hamtuun yaadanii karaa nutti hin beenen malu nu baasanii. Ulamaa teenya garii sajjananii garii maallaqanii ija loofanii deemuu karaa isaanii maallaqaan qabanii ulamaa hin dawla jechuun beekamanii. Yaa ulamaa teenya, tamaaniif jirtanii irra hedduun keenya maallaqaan qabanii, maallaqumaaf jecha akka maalaysanii rabbiin nama tiisa hanga hin beektanii. Akkana jedhanii nabiyyan makaanii gaafa mushriktoonni itti ifdaatanii, ormi hangan qabu hedduun isaanii fitti ittiin dhaqin jedhanii nabiini. Hasbunallah jee ogguusan nabiini sodaateen deebine dabalee himanni. Yoo rabbi nuuf kenne imaan akka goone milkaa'aa waan tokkoon harkine. Yoo wanta kanaaf maaliif rakkattanii akka rabbii himna ol kaa'aa ikhwaanii. Yaa ulamaa teenya, tamaa sodaattanii akka rabbii keenya ummataan himtanii. وكفى الله المؤمنين جيب ربيني مالك بدل الليل ولي مرتني yeroo gabrummarraa faayimeen ta'anii barsiisuudha qabdan ummata baay'isanii akka adda bahuuf dhugaa fi dharrinii milkaa'aa waan tokkoon argine. Isaan irraa qabee gabrummaan jiraatu gabrummaa sammuu fi sakaamaa taatu, bilisummaa teetiin gammannee jiraatu fedhiin teenya tana yoo rabbi mul'atu. Biyyuma teenyatti rakkannee jiraatu, ajjechaa fi uleen tumamaa jiraatu, haadha abbaan keenya nu jecha rakkatu, mi'eessuma keenya ilmoon taban taatu, sila akka isaanii gara dachaafatu hin mijjoytu malee gara deebifatuun. Rabbumaan gaadhaa ni beeka inni milkaa'aa waan tokkoon harkine. Diinumaan banamtee tarabbii qartirmii iddayyuudha qaba rabbii harkine, milkaa'aa waan tokkoon harkine, milkaa'aa isin muslimtoonni. Alhamdulillahi, faaruun rabbiiti hedduu harkaa jirra, dandeettii rabbiiti. Waan inni dalage bara dheengaddaati, keejii mushriktoota harka dhaamte martee. Eenyu gaafata dalagaa isaati bakakkaadhaan dha'een taboota shirkeete. Bareechanii ijaaran duraa duuba isaati, gubbatti fannisan faaya qilleensatti ergee mootii waa manaati. Biyya buufte jaarmaya manaati. Biyya fagoon ta'in naannuma sanatti, aanaa gabbaa naannoo baadiyyaatti. Akkasi garsiise dandeettii isaati, inni maal dadhaboo mootii waa maraati. Akkasii waan gartuu jarri kaafiraati isin kaa'uuf jiranii azaaba rabbitti. Kunoo tanaa barii dalagaa ramanii milkaa milkaay waan tokkoon harkine. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbi yaa Rahmaanii, keeyfii jara kana mee nutti hin dhiisinii, halkanii fi guyyaa hamtuu nu yaadanii karaa nutti hin beeyneen maloo nu baasanii, ulamaa'ii teenya garii sajjananii garii maallaqaalee if jala oofanii deemuu karaa isaanii maallaqaan qabanii ulamaa'ii dawlaa jechuun beekamanii. Yaa ulamaa teenya, tamaaniif jirtanii irra hedduun keenya maallaqaan qabanii maallaqumaaf jecha akka maalaysanii Rabbiin nama tiisa hanga hin beektanii. Akkana ja'anii nabiyyan makaanii gaafa mushriktoonni itti ifdaadanii, ormi hangan qabu heddumminni isaanii fitti itti hin dhaqin jedhanii nabiinii. Hasbunallah jee hogguu san nabiinii sodaateen deebine dabalee himanni. Yoo Rabbi nuuf kenne imaan akka goone milkaa milkaa waan tokkoon horkane. Yeroo hanga kanaaf maaliif rakkattanii akka Rabbii keenya akka Rabbii himna ol kaa'aa ikhwaanii. Yaa ulamaa teenya, tamaa sodaattanii akka Rabbii keenya ummataan himtanii. وكفى الله المؤمنين جيب ربيني maaliif gadi laallee walii barattanii yeroo gabrummarraa faayimeen ta'anii barsiisuudha qabdan ummata baay'isanii akka adda bahuuf dhugaa fi dharrinii milkaawaa milkaawaa waan tokkoon argine. Isaan irraa qabee gabrummaan jiraatu gabrummaa sammuu fi sakaamaa taatu bilisummaa teetiin gammannee jiraatu fedhiin teenya tana yoo Rabbi mul'atu. Biyyuma teenyatti rakkamnee jiraatu ajjeechaa fi uleen tumamaa jiraatu. Haadha abbaan keenya nuuf jecha rakkatu mee eessuma keenya ilmoon ta'an taatu. Silaa akka isaanii gara dachaafatu hin mijjoytu malee gara deebifatuun. Rabbumaan gaadha ni beeka inni milkaa milkaa'ooy waan tokkoon hirkine. Diinumaan banamte tarabbii qartirmi iddayyuudha qaba rabbii hirkine. Milkaa'aa milkaa'aa waan tokkoon harkine, milkaa'aa milkaa'ooy isin muslimtoonni.